Aku lumayan dah. Asuman nu peharu cuma kan. Wakayuan na boleh. Ilakay berangkau. Ani nama rusae katame. Nama foli ko pade. Foli ko de bisa Yesus alfatu. Ya alfatu Yesus. Akana banzeti samya kayo untung tiga cafaya. Untung tiga cafaya. Ani nama tiwan nu benawara ingora akana nama itu kamu. Bayi sen na jega wanti na kabe buni. Ya jolle to sawa kayo jolle ki yalle moti akawota ki yesunon tumtu. Waka yo akana ni fayeti fisina fayisu. Waka yo doksana mataga. Ana duran bututu di amale untu narbu. Waka yo doksa bodarge waka yo doksa tina fayise isa balatu. Ulfinde kudani sa fatau. Ini ya ulfatu ya galatu mu fayisa ki ya duran nunu puko isa tu fayise. Wanuri bebara ogadik jamatan gazamni kodume horin kodume bakkan gatame nantu ajere abdi mudatti ibe sambatura na faise Yesus dunni faisa kotin akana ni bayeti bayya sinan dumtu ya sababa kayo sinan faisu faisa baralla ti baralla akana ni bayeti bayya sanis faisa ada dukuma Yesus ayeni communication mal ture mal singoda akam ture namonni birasitti fayyu wan ta'e ifa godati mal singocha ture waaqayyo akamitti siwame maltu si ani ega oga amana lebe oga torbain chala garu Andala nafa botecha barutu foli kaba. Bayi se foli kaba. Ani argeto atumi sennaku maijeren kana himatta. Ani jati da ujuba wanti tokko wanni narakkisu wanti bira injiru echanatti rufe yere bayi sen daddature. Ilmooti yatti manne wallahi yatti manne. Waaqayyo boicha bo argenna bayi se fayya kana ni fayyetti. Akana ni bayeti baya ni kulkulu rawaka yo bilisa na base inni rugawati konni lammata ani ogato koti chilima fechanture ruguma waka yo rumpawachu bade marate ta waliyaga de khatayu Waaqayyo na fayyise warri dhala qabdan warri ilmoo qabdani akkatti ilmoon nama gaddisiiftu warri beektani sirriitti gammadaatiin haalicha biyaan boorii midhame tokko inni badee warra dhugaatitu mana hidhaa keessa majalaa fudhate anis boo'ee du'anaan jedhanii boo'ee gammachii lamaa gaddee boo'ee inni wanna himatanii moti. Wanna ollaan namatti taatu wanna qoboon nama gargaaru moti namni kana du'aasanii boo'ee itti daama jedhani ani waaqayyoon qaba Yesuus hin qaba duus dhiiratu du'a yaaduu jedheen gara muradhee waaqayyotti abdadhe tokko mana hidhaa jira dingatuma eegumanas dhufee fayyooma kana argadhe naaf ba'ee mana hidhaa keechaa ji'a shanii dhamee Dingo Yesus duwada. Ani sumarran godada. amen ebifama sila ebisu waaqayyo baga sini bay Amen. Kana beeso jiru yobayate tawa ekoti murtogote nisu yawa kaundaloni akefi wa waaqayyo si gode Kanani rafu asumu adawet. Wanti waaqayyo naaf godhe guddaadha garuu isuma keessaa muraasa dubbachuun barbaada. Yesus mana baraan gooftaadha. Yesus bara baraan jiraataadha. Maqaan isaa bara baraan eebbifamu. Obbolaa koo
إنما نولان قبطره قالوا واقعيو لتسرع كيتنا فايفته Guyaan dura dhufuna dhukkuba ture garuu dhuga baatii kanaan durarreen dhugaa ba'ee isa dhugaan baane laphee koo kanarratti nadhii ta'ee jira coggaarrarratti jechuudha. Na dhukkuba hakimiidhaan na deemanii ani yeroo sana namanne Waaqayyo garuu gaafa kara isaatti na deeffatu tuqeetu nama tokko naa kaase. Isa maqaan isaa guddaadha yaa eebbifamu bara baraan. Gaafan sagantaa kana gaafan gooftaa fudhadhee nana mane yeroo namanu akkas naan jedhe abbaan koo isa birarreen jiraachaan jiru anan bira jiru akka okooti isheen na guddise achitti dhufee na wallaana ture na laala maazerii koo immoo dhaqeetu iyyuu laalwa. Waan na jibbisiisuun beeku garuu shuman jibbaa faazeriin na laala dhaqee abbaa koo jechuudha. Gaafa sana akkas naan jedhe inni amantii duudhaa kana hordofa. Ati amma amantii kana seenuun dura ana si wayya moo keessaa deebuu si wayya naan jedhe. Lakki ani waaqa fudhadhee deebi'ee gaabbee seexanaaf hin jilbiffadhu waaqayyoof hin jilbiffadhan jedhe. Gaafa nan akkana jedhuun ani naan jedhe har'aa kaasee abbaa kee miti sisuun wallaanu naan jedhe ani garuu hoggaa baay'ee dhukkubsadhe. Gaafan jalqaba waldaa kana seenu jalqabuma wangeelaa mul'ataanis paasteriinis hin jiru guyyaa sana akka chaansii ta'ee rooba tole nan dhufe mucayyoo wayii wajjin gaafa waldaa kana seenu afuricha waan nan kufe yeroo sana si abboomanii nan kufe seexanichi sun narraa deeme afuricha sana booda ani dhukkuban hoggaa baay'ee itti rakkadhe sannaaf baay'ee naa galateeffadhaa jechuun barbaada. Yesuus jiraataadha. Irra deebi'aa naa galateeffadhaa Yesuus. Ani akka inni jedhen taane nan fayye. Waldaa kana gaafan seenu achumaa kaasee dhukkubni hoggaa baay'ee na rakkise sun na biraa hafe. Irra deebi'aa Yesuusiif galata naa galcha. Haleluuyaa. Dhugaa baatiin koo inni lammataa immoo torbee har'aa na dhukkuba ture yeroo dhufu. Duraan as keessatti hojii tokko nan hojjedha zim jedhee amantaa. Narra garagaraa sana booda of hin beeku nan kufa. Lafumaan argattan kufa osoon karaa deemuun kufee guyyaa roobii galgala nan kufe. Maariyaa Waaqayyoo rufatti na kuffistee reeffa koo bineensa nyaachistaa hin jedhe gaafan of beekee qabu. Nan kufee ijoolleen akka chaansii ta'anii kan bishaan waraabanii galan na kaasanii maatii koo biratti na galchanii sana booddee gizeen of beeku baay'een ture yeroo of beeku. Karaan deeme seenee maaltas na fidee jala nan jedheen. Zim jedhi meetaas gabbaa jedhaniitu sana booddee nama wayyaamanii naaf kadhatan. Isaan garuu amantii miti mana ollaatti naaf kadhatanii naaf eega kadhatame amma xiqqoonatti wayyachuu barbaade ganama sagantaan dhufa jedhee yeroon ka'u barandaa isa balbala duraa sanarran ijjedha ani fayyaadha silaa dheetan ijjedha dhiqadhee ka'ee achumarraan of wallaalee kufe ammas isa lammata. Innaan kufu yaa Waaqayyo gooftaan jedhe ammas ka'e ati amma urufatti seexanichi kun kuffisee na ajjeesuuf reeffi koos hin galu silaa maatiin koos na awwaallatani. Yaa Waaqayyo gooftaan reeffa koos sareen nyaachistaa hin jedhe nan bu'ee fuula Waaqayyoo duratti jilbiffadhe. Akkas naan jedhe hin deemi sagantaan kun sitti hafu suruma eega achi seentee jeequmsa malee waan argattee naan jedha. Lakki dhukkubichi duraan inni guddaan natti ulfaatee hoggaa meeqa daa'imnati kiyyaan na rakkise sunuu na biraafe. Mana saanqisee yoo na kuffise naa kuffisu innuu yoo itti na laaten jedhe manaan bee sagantaa kana nan dhufe gaafa sagantichi xumuramu biiroo dhaqee namni Waaqayyo paasteriin achitti naaf kadhatanii achii kaasee naaf fayye Waaqayyoon naa galateeffadha. Nafa eegiloo erga saniitiin kufne si nagaanan deeme galaa jimaata sagantaan hin jira asuma olen galee nagaa ergasii fayyaa irra deebi'aa Waaqayyo sirriitti naa galateeffadha. Anaaf osoon taane ulfina Waaqayyoon galateeffadha.
ta'a. Dubbadha. Dubbadhaan jedhe. Tole egaa namoonni qodaa buusii warri daaqonoonni hin finne natti fakkaata. Mee qulfii shantaa keessa fuudhaatii waan isin eebbisu. Harka keessan as qaban kadhannaa fi Gooftaa jaama baay'ee bantee argeera. Ijji kun dhiiga Yesuusiin haa banamu. Ameen. Harka as qaba haa banamu. Ameen. Haa banamu. Ameen. Haa banamu ijji kun. Ameen. Haa banamu ijji kun. Ameen. Dhiiga Yesuusiin haa taa'e baneera. Ameen. Harka as kaasaan jedhe as kaasaa. Argani. Qaba argani. Argani. Cinanna megara sabatti narguam istiachi lala nargitu nam achinanna ayye gara sanatti nanna lala sinitti mul'atu lala jedhi sabi duraan fakkiitu mana kanuma bichaan akka samoonni amma sin arga lala jedhi amma ilaalaa akkanattan kana qabaddeera baddee akkan sinan lalaa'uun jiru jedhe amma lala ka ishiin argamoo nargam amma in arga amma isa argu qaba isa dura sin argu qabaame as naannaa gara kottu eenyumni nam tokko qabeemmi ka'i dura kamtu argaayu isa targaa qabeemmi ati kottu isa argu qabiif mamma sirriitti jan qabe amma maal argitu sin fuuldura eenyu jira amma na fuuldura matu ana jira sabni kun sinitti mul'ata inuma natti mul'ata akka duraanitti matu garu tole qullaa argaa siruma arguyyuu miti kun argitanitti bakka galateeffadhaa fi Galata guddaa qayyoo sirriitti galateeffadha. qabeessa koottaayyee baga sinii baname tole wangeelawii baname Haaleluyyaa. Yesuus gooftaa. Ameen. Warri waldaa jirtan warra waldaa jirtanii jedhe. Haaleluyyaa. Mee tokkotti dabalaatiin mataa keessan gararraatti Yesuusiif galata dhangalaasaa. Sirri namni fayyisuu danda'u, namni bulchuu danda'u, sabni hubachuu danda'u sirri Yesuus walmallee walitti guddaatu. Haaleluyyaa. Yesuus jiraata. Nama Waaqayyoo Paaster Yaadasaa harka keessatti kaasaatii Waaqayyoo isin eebbisu jedhaani. Albiyyi kun namatti naaf ajaju. Isin eebbisa dhugaa. Ini manchi eebbisa. Isa maqaan inni hin jedhina. Kun waan tokko nama dhuguma eebbiftan ture ani immoo isin hin eebbisu. Ol jedhi nama Waaqayyo isin eebbisa. Ini eebbiftu? Dhugaamo? Lakki hin eebbiftan? Lakki hin iftu? Mee harka keessa lachuutti kaasaati. Waaqayyo sina eebbisudha. Ayyaanni sinii baay'atudha. Dhumni keessanaa bareedaadhaani. Soogidda fayyadaani. Barbaadameedhaani. Galata Saamu'eel dabarsaa Yesuus. Haleluuyaa. Sirriitti Yesuus. Haleluuyaa. Akkam oltan jedhamti. Amma akkam bultanii darbee. Akkam oltan. Abet. Qabaatii akkam oltee waliin jedha. Jiraancha keessa laalaati akkam oltee dhaani. Ganama kanaa dhaani. Dhimmi kee hojjetamaa dhaani. Haleluuyaa. Namni amanni dhimmi kee hojjetamaa jedhu kaa. Hin dhageenye dhimmi kee hojjetamaa jedhu. Haleluuyaa. Waaqayyo ganama kana waan nama godha. Hurra bashiirama. Hurra bashiirama hassanu. Waaqayyo nama waan gurguddaa tokko godhanne. Yaadina.
Saati waaqayyoon. Jaliyee waaqayyoon. Waa'ee kanaa booda waan gurguddaa nama siif hojjeta. Waan gurguddaa nama siif hojjetanii tokko sirraa dhufa tokko sitti banaani. Namni aman. Hallelujah. Amantaa erga jedhaanaa waan haaraa. Ulfina haaraa. Nagaa haaraa. Hojii haaraa. Harka kee galcheera. Dhiiga Yesuusii galcheera. Yoo ta'e mana Waaqayyoon hallelujah. Saatiin baay'ee deemeera. Haa ta'u utuu amma abbaa keenya xumuree natti tola. Sababiin isaa paastarii ergaan ani qabadee dhufe xumuranii. Hallelujah. Xumurameera hin jedhe. Ameen. Mee amma isa dhumaa kana amanii tokko irratti dubbadhu. Namni tokko amaniitiin harka keetti qabitu. Kunna tinnin jedhee jedhee. Aran nagaamee. Suuta gagariiti. Kunna tinnin jedhee jedhee. Kunoo kiyya deemu dubbadaayi. Nama kudha lamaaf ta'eera. Hallelujah. Nama kana waaqayyo akkaseera. Saatii kana waaqayyo akkaseera. Nama kudha lamaaf barbaadan. Muda shilama. Ile rama zuma hasa. Eni hatana na mmefu. Nama kula jambembe kuto bwana na yelete. Waaqayyo asisa chiri parera zile. Nakia kana kamuri. Hallelujah. Nakamuri kana. Waaqayyo nama kula lama. Bali para parera. Ina siye nge bana.